أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتباعهم ومن والاه، بعد. أيها المستمعون الكرام، أيها الحاضرتم في هذه الليلة الأيام بسبب روضتنا من روضة الجنان، قبل كل شيء نحييكم بتهية الإسلام الخالدة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. دوم النعم، qananii Rabbii galfachuudhaani, qananiin subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin tola sirra oole galata isaa galchuudhaani siif turtii jamata dureen keenya kanarraa. Na hordofaa jirtuumi? Qananii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sirratti oole takka galata isaaf deddeebitee galchuudhaani qananiin san sii turtii ja. Mee alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Rasuul alayhi salaatu wassalaam waa'ee galataa dubbatanii, akkasuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa washkuruu lii walaa takfuruun, na dubbadhaa isinin dubbadha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa galata naaf galchaa natti hin kafrinaa ja Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Galata isaaf galchuun odoo obboleeyyan kiyya qananii inni nurratti oole nuuf tursiisti. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Aayata biraa keessatti yaquulu Allahu azza wa jalla: la in shakartum la aziidannakum wa la in kafartum inna cadaabii la shadiid. Qananiin isin irratti oole irratti galata naaf galchaa, la aziidannakum, isiniifin sii kennee galata naaf galche ja rabbal izzati wal jalaal. Beekumsaan sii kenne yaa gabricha kiyya galata naaf galche ja Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Ilmaan sii kenne gabricha galata naaf galche yaa gabricha kiyya. Intalaan siif kenne galata naaf galche yaa gabricha kiyya, yaa gabrittiiti. Akkana ja Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Hin galchinu duba? Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Sireerra sin ciibsine, nama mana rahmaan taa'uun si taasise, nama mana isaa keessa taa'ee galata Rabbiif galchuun si taasise, nama iddoo adda addaatti obboleewwanii wajjin waliin taa'ee galata Rabbiif galchuun si taasise. Irra deebii galata naaf galchi jaabar. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Warra amma galata rabbal izzaaf galchu Rabbiin haa taasisu. Obboleeyyan kiyya, ni'imaan kan isiin turtuun galata isaatiini jenne. Rasuul alayhi salaatu wassalaam, kamaa jaa cinda al-Bukhaari wa Muslim, hadiisa sahiha Bukhaari akki je: axxaa'imu shaakir kassaa'imu saabir je. Namni qananii, namni nyaata nyaate tokko irratti galata Rabbiif galche, dhugaatuma dhuge takka irratti galata Rabbiif galche, akka sawaaba keessatti akka namicha soommanaan oolee soommana san irratti obseeti je. Garaagarummaan qabu jechuudha. Namni soommanaan oolee, soommanaan ooluun obsa feeysami, obsa san irra ni sawaabeeffamta. Akkasuma san namni nyaata tokko nyaatee nyaata san irra galata Rabbiif galche garaagarummaan qabu sawaaba keessatti. Alaa haadha misaal, fakkeenyaaf dhugaatii takka dhuyita. Nyaata tokko nyaatta. Mee maal jetta hogguunii fi nyaata nyaattee fixxe? Du'aayii yeroo nyaata nyaatan dhugan. Alhamdulillahi alladhi at'amanii wa razaqanii haadha min hayri hawlin minni walaa quwwa. Akkanaa mire? Akkana jenna obboleeyyan kiyya. Warra fayyadamu Rabbi nu haa taa'isu. Warra amma ammatti akkasi galata Rabbiif galchu nu haa taa'isu. Millatul Islaam yunqisimu ilaa qismaan, bakka lama qoodama. Shari'ummaan Islaamaa kunu kutaan tokko shukriidha. Kutaan tokko sabriidha. Lamaan kanaan bakka ga'e jedhan. Ati yoo obsan qabaatin amantii Islaamaatiin deemuu hin dandeessu. Musiibaa si bu'uu danda'an sabbartu. Ibaadaa irratti yeroo hamtuu sa'aan ibaadaa si dhuftii godhuu hin dandeessu. Duba macasiyaa si dhufaarraa obsuu hin dandeessu. Obsi kana jechuudha. Galata Rabbiif qabeenya harkatta. Humna harkatta. Ilma harkatta. Beekumsa harkatta. Kana hundarra iyyuu galata Rabbiif hin galchine, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa haga ilmi namaa hinaafu daran Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hinaafe jechuudha. Alhamdulillahi Rabbil aalamiin. إذا كنت صبيا تلعب مع الصبيان. Idhaa kunta shaabban ghafalta anillaahi billaahi wa idhaa kunta sheekhan surta daciifa famataa ta'mal Allaha amala al-aakhira wa huwa sha'aa'irul islaam. Sha'aa'ireen islaamaa ibaadaa godhuun galata Rabbiif galchuu bar jara keenya. Gaafa ijoolleetis ijoollumaa wajji taphattayye. Haadha abbaan sin qaceelchine bakka silaa Rabbiif dhufanii galata itti galchanitti. Gaafa dardarte ibaadaa Rabbii irraa dagattayye. Gaafa dullomte ibaadaa Rabbii irraa dadhabdayye. Yoom dalagattayye dalagaa ganda galataa? Hin jiru jechuudha. Eega kutee of yaadata duba obboleeyyan kiyya. Wabishukri taduumu ni'am. Qananii Rabbiitiin galata Rabbiitiin shukriidhaanii qananiin namaaf turti. Ammas gabrichi qananii isarratti oolerratti galata Rabbiif galchuu qaba. Jireenya kana keessatti kaan asiin akaal godoloodha. Kaan asiin harki isaa guutu, miilli isaa guutu, humniti isaa guutu. Addunyaa yoomiyyuu wal hin qixxaawu. Yoomiyyuu addunyaan wal hin qixxaawu. Akkamitti addunyaan wal hin qixxooyne beektu? Hoggu tokkoof ija kannu waan manzaraan bitatu hin qabu. Hogguu tokko ka ija qabu waan manza ka ija qabu waan manzaraan bitatu hin qabu. Ka waan manzaraan bitatu kiishaa qabu ija hin qabu. Gartee? Ka kophee qabu waan kopheen bitatan qabu miila hin qabu. Kammoo miila qabu waan kophee bareedduun bitatu hin qabu. Haadhi misaalu duniyaa. Akkana wal dhabde addunyaan mukhtalif. Hiya mataa'ul ghuruur. Isiinuu meeshaa daguuti obboleessa kiyya. Laal sha'aa'ireen islaamaa maal jee? Yabna Aadam عندك عينان وأذنان ويدان ورجلان وأمان وقران فأين الشكر يا إنساني فبأي آلاء ربكما تكذبان جدوا Yaa ilma namaa ati harka lama qabda kan ittiin dalagattu, kan ittiin nyaattu, kan ittiin Rabbi gabbartu. Harka lama hin qabne meeqaa jira jedhe. Yaa ilma namaa ati miila lama qabda kan kara khayriitiin hordoftu, kan kara khayriitiin deemtu. Obboleessi kee meeqaa jira jee kan miila hin qabne kan kiraanchiidhaan deemu. Ati ni dhaabbatta humna qabda. Ka humna hin qabne meeqaa jira jee humna akka teetii tana arkachuuf ka gaabbu. Humna akka teetii tana arkachuudhaaf ka gaabbu. Humna arra arkattee fuulduree Rabbiitiin hin dhaabbanne tana jechuudha. Warra humna isaatiin fuulduree isaa dhaabbatu nu haa taasisu. Indaka caynaanii wa udnaanii. Ati gurra ittiin waa dhaggeeffattu qabda jee. Shantami jee kaa addunyaa tana quba hin qabne kaa addunyaa tana waan isa itti jirtu hin dhageenye. Ija lama qabda jee ati har'a. Meeqaantami ka ija hin qabne kan addunyaan tun irraa dukkanaa osoo rabbi guyyuma tokko naa banee ardii tana agaree kan jiru obboleeyyan akhiraa. Ija tanaa miita keessaa mee rabbi nu haa banu. Ormaa keessa jirtu dalagadhu galata rabbii galfadhu gaafa gartee dullomtee gaafa gartee humna dhabde itti a'attaan baana isii san itti a'attaan baana qabxii guyyaa gaarii galmeessite waan ta'eef yoonii fi galata rabbiif hin galchine wala in kafartum jee rabbi reefu wala in kafartum inna cadaabii la shadiid yoo qananiin isin kanne irratti galata naaf galchu baattanii kafartan isuma sanuu maali isinirraa hin fudhadha jee mee qissaa tokko haa waliin laallu nam lamaat turre wahum min banii israa'iil warra banii israa'iil irraa Zamanni zamana Nabiyyallaa Muusaati alayhi salaam. Nabiyyallaa Muusaa guyyaa tokko gurbaa tokkootu itti dhufe. Kan uffatallee uffata bira kutee waan ibaadaan godhu dhabe. Uffatuma qaama uffatan kan nuti amma jijjiirrannu kana. Kana waan ibaadaan godhu dhabe gurbaan san. Kana duba waan ajaa'iba sit ta'u Nabi Muusa dhufee yaa Nabi illallah Muusaa jeen. Rabbi naa kadhadhu miskiinummaan na darartee. Ibaadaa godhuun dadhabee Rabbi naa kadhadhu jeen. Ni kute. Kaantu itti dhufe kan qabeenyi irra kute. Qabeenyaa irra kute. Kana maal jeen kunis? Yaa Nabiyyallaa Muusaa, qabeenyi kiyya narra dabree na dararee ibaadaa na dhoorke kanarraa irratu Rabbi naa kadhadhu jeen kunis. Hum ithnaan. Duba gurbaa kana maal akka dalagu hunda isaanii iddoo manooriyaa isaanii dhaqee ilaale. Eenyu Nabiyyallaa Muusaan? Fakkeenyaaf gurbaa abbaa qabeenyaa kana dhaqe. Maal dalagaati gurbaan kun akkana qabeenyi isaa? Maaltu qabeenya isaa akkanatti rifeessee ilaale duba? Hogguu gurbaa kana laalu maaltu uumamee seetan? Naanni gajanii jira karaa gammoojjii kana. Waan beeyladaa bishaan itti obaasan. Akkana garbarraa itti too. Akkam jechaa? Subhaanallah, Alhamdulillah, walaa ilaaha illallah, Allahu akbar. Akkana jechaa itti too. Fata'ajjaba Nabiyyallaa Muusaa alayhi salaam. Hedduu ajaa'ibe Nabiyyallaa Muusaan. Ajaa'ibeeti gubbaarra ejjee, yaa obboleessa kiyya, hanga ati hamdii tana dhiiftu qabeenyi kee dabalamuun dhiisu jeen. Kaanit dhaqe imma wallaanuudhaaf kaanit dhaqe. Obboleessa kiyya jeen, dhukkuba miskiinummaatiin sii himaa, alhamdulillaahi rabbil aalamiin uma jii jeen. Hee? Kaniin akkana jiruun alhamdulillah ijaa jee xarragee. Hin dandeessu gaa nama rabbi faa gabaas. Hin dandeessu nama rabbi hin fedhiniin. As fiigee achi fiige. La in kafartum wala in kafartum inna azaabii la shadiid. Duraan gooda gaaraa galaa. Gooduma sanuu gubbaa irraa kaase rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbi najaa nu haa baasu. Akkasi qullaa hambiseen baana. Rabbi qullaa nun hambisin. Tan keessa jirurra galata galfannaan humnitinis ni dabalamti. Qabeenyinis ni dabala. Beekumsinis ni dabala. Fayyaanis ni dabalte obboleessi kiyya yaa obboleettii tiyya. Fajazaakumullahu khayran. Seenaa kana fakkaatu tokko kan raawiin garagaraa shakkee sheekkan lamaan seenaan san dubbatama. Tokkoon gabaabsuus ni baqqa. Ibraahim ibnu Adham jechuu dhageessaniimi. Gaaf garii isaaniis ni dubbatama. Imaamu Ahmad Hanbalii alayhi rahmatullah gaaf garii seenaan kun isaaniis ni dubbatama. Isaanirraa Imaamu Ibraahimiin fudhadha. Ow Imaamu Ahmad haa fudhannu mee. Imaamu Ahmad ibnu Jabal, Ahmad ibnu Hanbal gaaf tokko hedduu dhageema qaba. Ilaa amma jechuudha. Masgiinni maqaan Imaamu Ahmad keessaan dhoofne jira? Hin jiru. Namni tokko yaa Rabbi jee kadhate Imaamu Ahmaduma yaa Rabbi na garsiisa kaa. Imaamu Ahmad Hanbalii kana yaa Rabbi na garsiisi jee ganamaa galgala waan biraa dhiisee zikruma irra gattaa'e. Isa na garsiisi. Guyyaa tokko maaltu ta'ee seetan? Aalimtichi guddaan kun biyya isaatirraa deemeeti biyya isan dheyne biyya isan beeyne dhaqee akka tasaa roobni itti roobe. Qaama isaa hunda roobni turaaf godhee masgiida seene. Afaan ishaayii sagadanii biitti galayaatu kana isa qofaan masgiida keessaa fi isaa fi zamanyaa masgiidaa. Sunnaa sagadee oggunni gadi hin ciisa jiru. Kay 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 kay. Bakki tun bakka rafanii miti, bakka ibaadaatti godhanii jeen. Sarraatanyaa masgiidaa kanaa jaan jechuudha. Kaadima masgiidaa kana. Hogguu kana jaamuun, yaa boo, manninnis mana rabbiiti. Anilleen gabricha rabbiiti, waa uumaa waliin goonu, na dhiisi jee kadhate. Dide. Baase haya jeetuma gaggaragalee kute jechuudha. Halkan akka tasaa manni yeroo baay'ee 24 sa'a dalagu mana maaliiti? Mana daabbooti. Fajazaakumullah. Akka tasaa mana daabboo dhaqee, obboleeyyan kiyya na bulchaa jee jechuudha. Imaamtichi hangafni kun. Hogguunii fi kana jedhu seeni jaaniini gurbaan kun subhaanallah jee daabbootti naqa. Alhamdulillah jee irraas naqa. Subhaanallah jee itti naqa. Alhamdulillaahiin irraas naqaan baana. Amma imaamni hirraanfate cinqii isaa. Maal malee gurbuma kana ajaa'ibu malee irraanfate. Qad jee laalee jechuudha. Qad jee laalee dhaggeeffatee waa gaafate. Yaa obboleessa kiyya jeen. Mee ati Rabbi maal qofa siin ta'in naa himi jeen duba. Nama akkanatti galata isaa deddeebisu kana Rabbiin waan hin taaneef hin qabu mee maal qofa siin ta'in naa himi jeen duba. Yaa obboleessa kiyya jeen. Rabbiin ani waan naan tahin takkallee hin qabu jeen. Garuu waan takka qofa ilaa amma na dide jeen. Wanni takkittiin san maali jennaan sheekha guddaa caalama irraa dubbatamu tokko Imaamu Ahmad Hanbalii kajaan yaa Rabbi na garsiisi jeetumaan kadhachaa jira ilaa irra na garsiisuu dide jeen. Eenyu namni inni kana juun? Imaamu Ahmad Hanbalii hin qeebalamne duba. Ikhwaanii fillah obboleeyyan kiyya wanni asirraa nama ajaa'ibu dalagaa zikriin daleeydu laal. Galata Rabbiif galchuun waan isiin daleeydu laal. Warra waan dhageef fayyadame Rabbi nu haa taasisu. Rabbana aatinaa fi duniyaa hasana wa fil aakhirati hasana wa qinaa azaaban naar. Arraaf xiqqoo tana naa guddifadha inshaa Allah fuulduraan bal'inaan hanga wal agarrutti wallaahu ta'ala a'lamu bissawaab. وإليه المرجع المعبو بالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.